Viidiyoo kana hanga dhumaatti yoo ilaaltan J2f J3f tarii isaa oliif kaardii osoo hin guutin yookaan immoo osoo paakeejii kamuu hin bitin tajaajila Ethio Telecom kamiin fayyadamuu dandeessu. Akkamitti kana goona yoo jenne Asham Tele fayyadamuudhaan. Asham Teleen tajaajila Ethio Telecom waan fayyadamtan qofaaf badhaasa yookaan kennaa isin Ethio Telecom irraa argattan jechuudha. Yeroo kaardii guuttattanitti yookaan airtime bittanitti, yeroo paakeejii bittanitti fi tajaajila kan isaanii ta'an garaagaraa teelee birrii dabalatee yeroo fayyadamtanitti poointii yookaan immoo qabxiilee isin sassaabbattan yookaan immoo poointii isin collect godhattan ni jira. Poointii kanaan deebistanii paakeejii bitachuu dandeessu. Poointii kanaan deebistanii kaardii guuttachuu dandeessu. Tajaajila kamiyyuu fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Akkuma yeroo baankii fayyadamnutti sababa nuyi maallaqa achi isaan bira kaa'anneef interestii argannutti yeroo tajaajila Ethio Telecom fayyadamnutti immoo dhala ni argannaa jechuudha. Akka dhala baankii dhalli kun immoo xiqqoodha jettanii yaaddeena. Sababni isaas poointii baay'ee sassaabuu ni dandeessu. Beekan koo laala. Viidiyoo kanaan maaliifni isinitti agarsiisa akkamittiin tajaajila Asham Tele akka galmooftan akkasumas galmooftanii poointii yoo sassaabbattanii qabaattanii jirtan poointii kana fayyadamtanii akkamittiin paakeejii akka bittan akkamittiin poointii kanaan kaardii guuttachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Namoonni nan beekne yoo jiraattan an Solomoon jedhama. Chaanalii kanaaf immoo haaraa yoo taatan ammuma subscribe godhaatii maatii ta'a. Viidiyoo kana immoo like gootanii jalqabuu hin dagatinaa. Gara viidiyoo keenya deemna. Tajaajila kana fayyadamuudhaaf gara bilbila keessanii deemtu. Erga gara bilbila keessanii deemtanii booddee urjii 999 jettanii gara kanaatti bilbiltu jechuudha. Kana booddee filannoowwan kunneen ni dhufu. Mallattoon silaalee tuqtanii yookaan immoo haashii kana tuqtanii next jettu jechuudha. Ammas deebitanii next jettu jechuudha. Next kan jettan kun hanga Asham Tele kan jettu kana argitanitti jechuudha. Akkuma kan kiyyaarraa ilaalaa jirtan hanqudha 6 irratti Asham Tele kan jettu kana argadheen jira. Isin biraatii 15 irras 17 irras kan biraarras ta'uu waan danda'uudhaaf kanaafuu kanaan previous kanaan immoo next gochaa amma option isin argattanitti barbaaddu jechuudha. Kana booddee anamma 16 kan jettuun galchee isinitti agarsiisa. Kana booddee Asham Teleen keessa erga seenee booddee filannoowwan kanneen hin qaba. Registration, point redeem, query point and member level, query remaining fee kan jedhu optioniiwwan kunneen ni jiru jechuudha. Kanaan dura tajaajila kanaaf galmooftanii hin jirtan yoo ta'e optionii registration jettu kana tuqxu jechuudha. Lakkoofsa tokko jettanii erga galchitanii booddee sendi gootu jechuudha. Kan gorratti akkuma ilaalaa jirtan kana this service number has been already registered naan jedha jechuudha. Kana jechuun kanaan dura galmooftaniittu tajaajila kanaaf galmooftaniittu naan jechaa jira jechuudha. Yoo isin tajaajila kanaaf galmooftanii hin jirtan yoo ta'e akka galmooftan isin beeksisa jechuudha. Itti aansee maal ilaalla? Erga galmooftanii booddee baalaansii meeqa akka qabdan akkuma kan sila ilaaltanii jirtan isin immoo baalaansii meeqa akkasiin qabdan membarii levelii keessan ilaaluudhaaf deebitanii 999 kan jedhu kanaan koodii kanaan deebisanii bilbiltu. Akkuma silaatti next gootanii kana booddee query point and member level kan jedhu lakkoofsa 3 irra kan jiru kana tuqxu. Kan kiyya akkuma ilaalaa jirtan kana your Asham Tele member is loyal basic jedha. Membarii namarra jiru loyal basic dha. Pointii kan qabu kana akkuma ilaalaa jirtan kana pointii 87,708 qaba. Pointii baay'ee guddaadha jechuudha. Pointii meeqatu immoo birrii meeqa yookaan immoo maallaqatti jijjiirtan meeqa akka ta'e ilaallaa jechuudha. Yeroo ta'an immoo kana ilaaluudhaaf deemtanii akkuma silaatti bilbiluu dandeessu koodii sanatti. Kana booddee lammaffaa irratti point redeem kan jedhu kana filattu. Erga filatanii booddee lakkoofsa 2 erga filatanii booddee filannoo 2 qabdu ammas package redeem multiple redeem kan jedhu kana jira. Multiple redeem kan jedhu kana tokko jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtan amma voice bitachuu yoo barbaaddan miniitii tokko bitachuudhaaf pointii 20 baasuu qabdu.
pointii 20 baasuu qabdu. Daataa yoo barbaadan immoo meegaabaaytii tokkoof pointii 10 jechuudha. Kan SMSs akkuma kanatti isiniif kaa'amee jira. Maallaqatti yoo jijjiiruu barbaadan immoo qarshii pointii 35 qarshii tokko jechuudha. Pointiin 35 qarshii tokko taanaan pointiin 87 meeqa akka ta'e kaalkuleet godhaati. Baay'ee valuable waan ta'eedhaaf viidiyoo isiniif hojjedhe jechuudha. Kanaafuu like subscribe gochuun dagatina. Ani pointiin qabu kanaan paakeejii bitanii isinitti agarsiisa jechuudha. Baak kan jettu kana tuqxanii yookaan mallattoo urjii kana tuqxanii ergasii paakeejii reediim kan jiru kana tuqxoo deelii bitachuu dandeessu, wiikilii bitachuu dandeessu, kan maanziliillee akkasumatti bitachuu dandeessu jechuudha. Isinitti agarsiisuudhaaf wiikilii hawwitu lakkoofsa lammaffaa galcheen isin godha. Wiikilii akkuma ilaalaa jirtan kana pointii 1,100dhaan meegaabaaytii 500 bitachuu dandeessu. Pointii 1,970 meegaabaaytii GB tokko bitachuu dandeessu jechuudha. Pointii 1,000 immoo daqiiqaa 110 bituu ni dandeessu jechuudha akkuma ilaalaa jirtan kana. Akkuma naannoo pointii 87 kanaan miniitii meeqa kan bitachuu danda'u kanas kaalkuleet godhaatii koomentii gochuun dagatina daqiiqaa meeqa bitachuu kan danda'u. Kanaafuu amma lakkoofsa lama galchee GB tokko bitadhu jechuudha. Kana booddee confirm jettu you have successfully redeemed jedha jechuudha. Akkuma yeroo biraa paakeejii yeroo bitanitti meeseejiidhaan isin beeksisu kana gara meeseejii keenyaa deemnee cheekii goona jechuudha. Meeseejiin ni dhufa jedheen abdii godha. Akkuma ilaalaa jirtan kana meeseejiin nuuf dhufeera successfully redeem godheera jechuudha. GB tokko torbee tokkodhaaf GB tokko bitadheen jira jechuudha. Kanaafuu isinis tajaajila kana akka galmooftanii fayyadamtan recommend isin godha. Channelii kanaaf haaraa yoo taatan ammas subscribe gochuun dagatina. Viidiyoo kana immoo like godhaa. Hiriyoota keessaniif namoota ni fayyada jettaniif share gochuun dagatina. Nagaanaaf ta'a.